Gabaabumatti ulamaa'ota keenya wanni jechuu barbaade, ulamaa'a keenya ilmii barsiisuun mataa waan irra jirtaniiti. Laakiin isin isa cinatti ulamaa'ni xullaabni isin jalaan ol dhufaa jiru kun bor ulamaa'a ta'ee baya, bor du'aata ta'ee baya, bor imaama ta'ee baya. Akka inni ufiif qofa yaadu osoo hin taane hawaasaaf yaadu bifa saniin bocaatii baasaa xullaaba uf jalaa baastan kana. Biyya kanatti xullaaba eeggata. Biyya kana keessatti yuunivarsiitiin ummata kana maraaf gayuu qabu yoo halaqaata ilmii malee ima hin jirre. Du'aata ka baasu, imaama ka baasu, khaxiiba ka baasu, warra fatwaadhaa ka baasu jechuudha. Kanaaf dhaloota akkasii akka baasuu dandeettanitti irratti nu hojjedha. Nama ofirra dabree ofiif yaaduu fi ofiif cala ilma namaatiif yaadu. Islaamummaan ta gosa takkaa osoo hin taane, ta naannoo takka qofa osoo hin taane, ta alama guutuudhaati jedhee yaadee nama qe'ee irraa fagaatee waan baay'ee hojjetan akka baasnutti akka qabutti irratti nu hojjedha. Xullaabni ilmiidha. Xullaabni kaleedha warri nu dura darban ka har'a ulamaa'ota maalirra jira akkam keessa jira yoo jettan, warri kaleedha shirki biyya kennaa balleessuudhaaf ifaajeen isaanii guddaa ture. Shirki isaantu biyyaa baase. Isaantu gamoo garagaraa kuffise qalbii namaatiif lafarraallee. Laakiin lafa qulqulluu irratti baanee argamna nuti. Maal hojjetuu qabna? Waan isaan hojjetan irratti maal dabaluu qabna? Wanni guddaan nu eeggatu bakka Islaamummaan hin dhaqqabin hin dhaqqabsiisuun, saboota garagaraa biraan Islaamummaa gayuun nu dhaloota ammaa xullaaba ilmiidha, du'aata har'a lafa jiruuf itti gaafatamaa fi dirqama nurra jiru jechuudha. Kanaaf xullaabni jirtan uf qopheessaa. Keessattuu carraa argattan keessatti gara Gujii, gara Booranaa, gara Sidaamaa, gara Dabuub kallattiilee irratti bobbaatanii Islaamummaa biyyaan gayuudhaaf. Kun akka xullaabaatti dhaamsa kooti jechuudha. Abboonni qabeenyaa, Abboonni qabeenyaa, Rabbiitu isinii laaffisee qabeenna isinii kenne. Usmaan ibnu Affaan ka zamana kanaa isini. Abdurrahmaan ibnu Awfi ka biraan qabnu isini. Kulliin keessan bakka jirtanii diinaa bira dhaabbatuu keessatti Abdurrahmaan ibnu Awfi ana jechuun, Usmaan ibnu Affaan gurguddaan kalee qabeenna isaa guutuu diina jettanii bakka isaanii uf buusanii khayriilee kana keessatti keessatti waan akka malee itti haphattee, itti qal'attee, itti duutee jette bootaalee akkasii keessatti waan kana keessatti hojjetuudha qabdan jechuu barbaada. Xumura irratti dhaabbilee garaagaraa ka khayraa garaa irratti lafaa kaatan mee tanallee uf cinaa kaayadhaa, tana keessa Taalii godhadhaa. Akka dubartootaatti hundooytanii biyyoota garaagaraa keessa ka jirtan, akka dhiiraatti hundooytanii biyya garaagaraa keessa ka jirtan, mee yeroo marraa yerootti waan kana keessatti hirmaadhaa dhaamsa jedhu dabarsuu barbaada. Kallattimaan gara Sheekh Tamaamii dabarsa. Waan hafe isaan itti na haa Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, Rabbi ammoo khayrii tana nu waffaqe. Warra taa'ee mana isaaniitii khayrii carraaqaa jiru kanallee baga Rabbi si waffaqe isiniin jechaa. Daawaa kuni wallahi dalagii akka ajaa'ibatti ikhlaasa taniin herreegu keessaa takka. Maaliif jennaan, namni si beeku ganda kana keessa hin jiru. Namni si galatoonfatu illee hin jiru. Namni namummaa irraayyuu fagoo jira, islaamummaa irraa dhiisaati. Kanaaf wanni inni jechuu barbaadu, yaa ulamaa keenya, arraan tana danqaraa kana ciree, ka shirkiidhaatii fi kufriidhaa ciree gara toohidaatti namni nama baasu oomisha isin achii oomishaa jirtan, oomisha sana immoo Rabbiin itti isinii haa fufsisu. Jajjabaadha. Ammas ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam yeroo yeroo sahaabaa ergaa ture akka da'awaa godhaniif, nama erguun illee isinirra haa jiraatu. Ofiin keessa qofaallee odoo hin taane nama erguun illee, ganda kana keessa nama bobbaasuun iyyuu laalanii, akkasuma immoo yeroo boqonnaa qaban ummata kana koottaa laalame ummata jettan nama ergitanii, nama mee isin namni isinirraa bakka bu'ee ergitanii koottaatii na hawaasa kana laala. Itti aansee abboota qabeenyaatiin wanni jechuu barbaadu maalidha? Dalagii tana akkuma si malee abbaa biraan qabdu, si malee ishee si malee namni biraa ka khayrii tanaaf abbaa tahee itti fufsiisu ammoo waan hin jirree fi jabaadhaa. Ganda kana yeroo jalqabaa dhufne nama islaamummaa hin qabne nama tokko tokko malee ganda kana dhufne. Gaafa ganda kana dhufne, ganda kana ganda asiin gama Aysondaa, Aysondaa jedhanii, ganda Aysondaa jedhaniini, nama 600 bakka takkatti shaadaa qabsiifnee biraa deemne. Waggaa geennee gaafa itti deebinu hawaasa san islaamummaa irratti isaan garre. Wanni nuti bakka tanatti dalaynu yoo qaama keenya kennu taate malee humna maallaqaatiin isaanii waa dalaguu hedduu hin dandeenyu. Uummanni sun maal nu gaafate? Jalqaba wanni isaan nu gaafate, nuti akka gaafa duri isin asii nu biraa deemtanii bakka tana jirra, muka kana jala jirra, wanni keessa salaannu, wanni jalatti gaaddiseeffannu kuni ka qabaleeti, kan nuti jala taa'aa jirru. Warri gandaa yeroo isaan walgahiidhaaf bakka tana taa'an nuti waan jala teennu hin qabnu, masjida jedhani. Masjida san namni nu ijaaru, namni hawaasa sanii gaaddiseessu isin abbaa qabeenyaa malee hin jiru. Arraan tana duniyaa tana keessatti nama kaawwan hedduu uduu jiru qabeenya kana keessaa abboota qabeenya hedduu keessaa qabeenya si bira kaa'e Rabbiin. Qabeenya saniin jannata bitachuun ammoo si ilaallatti jechuudha. Asiin ganda olaanu kana namni gara kumaa fi wahii ka shahaadaa qabate ka gaafa duraa ka gaaf guyyaa lammaffaallee itti deebinee shahaadaa qabsiifne akkasitti masjida barbaada. Akkuma reefuu isiniin jedhan gaara kana duubaanis akkasi. Nuti akkuma waliigalaatti yeroo teenyallee kenninee hamma dandeenye hamma Rabbi nu laaffiseen humna keenyaaf qabeenyallee hamma Rabbi nu laaffiseen baafnee bakka tana jirra. Wanni bakka tana isinitti lallabaa jirruuf akka nama lafa abuuree isin dura lafa argee tokkotti bakka khayrii itti carraaqattanii bakka ammoo sadaqaan teessan ikhlaasaan bakka takka isinii geettu waan jannataan argattanii waan jannataan badhaafamtanii koottaa isiniin jechuun dhaamsa waliigalaati. Dhaamsi kun kanuma ulamaan keenya dhaamaa jiranii dhaamsa kana fudhadhaatii itti fayyadamaa isiniin jedha. Dhumarratti wanni hin jedhu Rabbiin qabeenya keessan keessa barakaa isinii haa kaayu. Mee akkuma reefuu jedhan minaaraan takkatti matan takkatti maduraanitti haa teettu. Masjidni illee uduu kun jiru kun biratti mee kasanu keessattuu namni guutee iyyuu haa salaatu. Mee koottaati nama ammaan tana masjida isinii ijaarra wanni jedhaanii jiran amma shayni kenna masjida isiniif jecha as keessa isinii ijaarraa jedhan. Masjida ijaarachuun isaanii masjida arguun ammoo waan guddaadha. Seenaa ajaa'ibaa takka. Aanaa Areeroo keessatti ganda ganda tokko yeroo gara Areeroo deeman masjida wahii Shee Abuu Maalik ijaaranii turan. Lafa sa'aatii 2 dhihaaturraa deemanii yoo roobni duumessi as deebi'eetiin jedhe ijoollee masjida san dhufti. Maaliif akkanatti fiigdi? Ammoo ijoolleen fiigaa dhuftee gaafa asii achi yaanu tokko maaliif akkasiin fiigan jennaan ijoolleen yeroo roobni roobu qorqoorroo kaka kaka godha qorqoorruma san dhageeffachuu qofaaf lafa dhiirtu san dhufti jedhan. Waan biraati miti. Masjiduma kana qorqoorroo yeroo roobni qorqoorroo dhahu kana isa san dhageeffachuudhaaf dhufti jedhanii kanumarra dhaabbadhee wanni jechuu barbaadu masjidni tokkochi ijaaramu masjidni lammaffaan ijaaramu yoo xiqqaate baasiin achi baafamu biyya sana keessatti masjida 100 ol ijaara. Akkana. Minaaraan takkattiin minaaraan takkattiin masjida shanii ol biyya tana keessatti ijaarti. Shanii miti achi malee bara masgiid minaaraa miiliyoona jahanii ijaaramee beekan. Miliyoonni jahaa ammoo masjida 600 ijaarte sitti. Shee wannan waan jedhan Shee Abuu Maalik bara Boorana deemne tokko wallaahi waan masjida wayii kaasanii masjidota biyya keenyaa kana keessa osoo walakka man nuu baasanii nu kennanii Boorana guutuu Islaamummaa qabatan jedhan. Akkan haqiiqaan jiru kana. Amma uummanni kun daasee jalatti mataa jala qabatee aduu jalaa fi rooba jalaa mata jala qabatee keessan waa baratu. Keessatti maqaa Rabbi ol fuudhu. Keessatti ammoo Faatihaa baratu bakka tanarraa dirree tanarraa yeroo ammoo abbaa qabeenyaatti lallabanii abbaan qabeenya ammoo nama dhagahuu waan guddaadha. Yoo nama dhagahuu dhabe ammoo waan guddaa tokko faallaa sanii jechuudha. Hir'ina keessaa waan guddaa tokko. Kanaaf abbaan qabeenyaa nama hedduu keessaa filee Rabbiin qabeenya si bira kaa'ee qabeenya kanaan masjida biyya tanatti ijaari. Islaamummaa qabeenya kan keetiin biyya tana keessa bal'ifna. Qabeenya kan keessan qabannee bakka wahiitti masjida gad dhaabnee biyya tana keessatti toohida babal'ifna. Jajjabaadhaatii waan kana bira dhaabadhaa isiniin jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi. Ajaa'iba ammoo gaafa jalqabaaf ganda kana seennu hawaasa ganda kanaa takka takkaan mana irra deemnee fuune nama 23 ni yaadattan. Kaan dhaynee kadhannee walitti finne nama 23 dhiira 21 fi dubartii lamaatu nama 23 shaadaa qabatee asii lixe. Ganda gamaa sanitti ammoo nama hedduutu shahaadaa qabate. Har'aan tana ammoo isaanuma keessaa kunoo namni waan islaamummaa haasa'u kunoo akka kana jira. Ganda kana keessaa ganda amantaan tokkollee hin ejjatin gaafa gaara irra baatanii xurumbaa afuuftanii nama walii yaamtan san ganda san amantaa san guyyama takka namni tokko amantaan biraa kan ejjatee hin jirre seensiftani. Kanaaf isinillee jabaadhaatii waan kana islaamummaan kun akkanatti qadhaabamaa jirti. Firiin isii takka takkaan lafa bu'aa jirti. Ni biqilti inshaallah idnii rabbiitiin. Kanaafuu jabaadhaa isiniin jedha. Egaa jaalattoota kabajamtoota hordoftoota keenya kibba Itoophiyaa keessatti argamna. Dhaabbanni Yoona Yaanaa akkasuma ammallee raabixaa halaqaata ilmii akka Oromiyaatitti hundaa'anii yeroo ammaa seenaa dalagaa jiran ustaada keenya Sheek Tamaam, ustaada keenya Sheek Muzayyin akkasuma ammallee ustaada keenya Sheek Habiib eegana ammallee wajjin imala keenya kibba Itoophiyaatitti taasifne iddoo masjiidaatitti argamna kunoo masjiida ijaaramellee daasee tana jechuudha. Kanaaf inshaallah waan san irratti bal'inaan isinii dubbanne namni hundinuu sagalee tana ka dhageeytan ta khayrii diinii duniyaa rabbirraa hajaa qabdan Yoo dandeeysan waan dandeeytaniin qooda keeysan keeysaa fudhadha, yoo dadhabdan share taasisuudhaan keyrii kana namoota hedduu biraan nu gahaa isiniin jenna. Rabbi ulfina diinii duniyaa isinii haa kennu. Dhaabbata tola ooltummaa Yoona Yaana miseensa ta'uudhaan keyrii tana akka addunyaa guutuu wal geettu akka taasiftan amaanaa isiniin jenna. Namni dhageettan kan dhageennellee dhageessisaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.